Tole, ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, warreen maatii chaanaala Waa'ee Nooroo jalatti argamtan marti keessanii, egaa har'aan tana magaalaa Yaman kana keessatti ganamarraa kaanee, ganama zaata irraa ka'uudhaan ammaan tana halkanirraa 2:00 irra saniifuu baqattoonni Oromoo hundinuu asitti argamee jira. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, uummanni Oromoodhaa wanni gaafachaa jiru migration yookaan ammoo jawaazota isa jaamutti uummanni Oromoodhaa warreen hidhaa jiran nama 300 yookaan ammoo nama 500tti kan lakkaa'amu boombitti darbaniiti akkasi dhoosanii, nutis gaafiin keenya hanga nuuf deebitu yookaan ammoo reeffannuu kannanii madoodhaas hanga nuu kannanii asirraan gallu jenneeti kunoo hanga ammaa as jirra. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, borutti baallama nu qabanii galaanuun jaani, garuu uummanni Oromoodhaa walii galuudhaan, harka tokko ta'uudhaan hin gallu jechuudhaan as jiranii, as bullee hanga reefa keenya reefa nuu kennuu qofa osoo hin taane, hanga mirgi Oromoodhaa yookaan ammoo mirgi baqattoota Oromoodhaa magaalaa biyya Yemen magaalaa sanaa hanga deebi'uuf yookaan ammoo hanga harkannutti asirraan kaanuu jechaa jiranii. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, borullee waan ta'u isin argisiisna. Saniifuu bikkayyuu warri biyya alaa jiruu fi warri Awurooppaa keessa jirullee sagalee kana yookaan ammoo viidiyoo kana share gootanii akka hiriira baatanillee sagalee nu dhageessisan addunyaa guutuu kabajaan isin gaafannaan isin jaa. Horaa bulaa, waan ta'uuf waan booda dhufus daqiiqaa muraasa muraasaan isiniif dabarsina isin jaa. Horaa bulaa, nagan nuu tura.